أنا إسلام منتين سنجرو شر خيسنا مو شر بدل أكان قرتي كل هذا عندك جبا في بخيتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردو سياسة براهم تخيسنا بكون جرتنا تلقين ربي سين بركاته جايز أرانتنا وانجرو إسلام قبل تنجرا قرتنا من ندون قرتي خيسنا لفتني خقرتي في قردو نانجتني سمتي خيسنا قلتو مرة رقمتني قرتي وان كان قرتي جلك أبى سربت اللي عليه نجرا ميري وان قرتي ممينة نورمال بقى دنت بوتان كاينة في قونا بوتان هين كاينة في المقالتي قرو هقوان قرتي كانتي خيسة فجينا قرتي قاعد قدو بدي بقى قرتي إنسان ديمانس نمشي قرتي إنسان بردي منسنة سقوان قرتي هند قرتي دبا فدو هدون أجمعتو وانا خوني هدون أجمع قرو ربي ملأ ilmi namaa gartee shayxaanni akka gartee mana mangoon hin beekamu gaara beekamaadha. Haa ta'u garuu sababa hawwannummaan gartee isaan akkanatti birrii baasanii shayxaana bira deemanii gartee muka yookaan immoo gartee qoricha waan hin taane gartee isarraa fudhatanii gartee anatti anamni dhufu yookaan immoo gartee nama biraa dhufu itti yaadan kana itti qophaa jiran kana yookaan jala bu'ee hordofu na dhagame jechuudha. Walumaa galatti har'aan sana deengaddaa ani namicha tuqqaadhaan mana saarkan ture viidiyoo isin gadhiisan jiraachuu agartanii garuu maashoon hanga ammatti gartee dhugaa takka adda baastee natti himne jechuudha waanuma gartee dhugaa jaamu ifatti adda baastee natti himne namicha san birallee gartee nagayeessuu hiddeetiin mana isaa gartee nagayeessuu hiddeetiin halkan guutuu gartee oofaa bultee dhumarratti anummaan gartee malamaan gartee hordofee mana gartee namicha xonqaa isanii harka jechuudha. Garuu maaliif dheexaatti loltee bala buustee ifiifuu gartee akka waan gartee qoricharraa fudhattee anatti godhuuf karoora godhatteeti fakkaata. Hundaafuu isin gartee ani hin goone ani wata kallee hin goone wata karraan beeku maalooti haa ta'u har'a garuu ani woman gaafachuu dhufe jechuudha. Saayibottan isiidhaa namicha bira gartee dhaqanii jiran. Ani gartee kan marajaa qabutti isin immoo hidheenetti waan kanas nin gaafadha arraan tan ammoo bakka wajjin deemna jalqabamee salaamaa isin gettu maashuu salaam jimmee Sama akkam jirtan nagaa keessanii an nagaan qaba nageenya keenya bakka jirtanitti sinaa gahachaa qaba kana dura gaa akkuma beektanitti an waan mana xanqaa isaaniittis kan hin garsiifne akka deemee rabshaamne jeetiyyuu inni garuu ofii isaatiifis deemee itti dhaqqabee viidiyoos waraabee tureyyuu an sun Sifis adagaa qabajee itti meetiin tureyyuu sanumaan bakka innis hin balleessu naan jeena dideera angaruu isaaf yaadeeti malee an yookaan achi dhaqee kana miti saayibbootiin tiyya waan yaadan itti hime na innis kaleessa immoo manaa deemee rabbashu malee naan jee tureyyuu ijoollee rafteera jeetiin isa dorkee har'a moo nu deebinee dhufneera. Maashuu dhufuu kan galatoomi jalqaba uffatan ayyee uffatin. Lakkaan iddoo biraa deemna jee waan hin yaadne kuseetan fadhee dhufe. Amma ijoollee saayibottan kootii isaanii mana rafaa jiru. Mana ittiin seenan getteen dhorkutee dhiisee deeme. Isaanillee gartee wal nu garsiisii haa dhufanii maaliif wal nu garsiisuu diree ayyee. Eenyu ijoollee moo ijoolleen waan rafteef sin garsiisu sin jee. Ishee amma jiran isaan. Isaanirraan immoo hoo isaanii hojii wal garte wal loltaa akka dhugaa ta'uudhaaf akkamitti akka achi deemtan jettee anaanuu baay'ee naan lolaa turte. Isaan bira soo deemte immoo ganamaan nu waamte sanarraan immoo ganama saniin ho'am gibbii keessatti rabshaa uumte jeetiin si dorke. Isaan ammaan tana natti godhamoo hin goone. Sitti hin goone gana godhuudhaaf yaadaa jiraniin sin geessitti hime malee sitti godhanii sin hin jenne bara. Ati hoo? Anillee sitti hin goone eessaa fideetii sitti godhan. Laalame ija keessa laalame. Innaas ilaalaan jira. Dhugaa jirtu hime maashuu. An dhugaa jirtu sitti himaa jira kanaa ol akkamitti sitti hima qoy siif cinqame waa hedduu sitti hime anamma gartee akka namni wayii natti himetti inumaatu ishiidhaas gartee si godhaa jira jedhan jan eenyutu akkas hin jedhu nama dhagan jiran marajaan dhagee jira an garuu akkas godhuudhaaf illee hin yaadne maa godhuu hin danda'u ifa siin jaan maa godhuu hin danda'u anillee hin yaadne isaanillee an nageenya keetiin barbaada akka nagaa taatuuf jeetiin waa hedduu sitti himaa ture kana duras kanaafuu efa isaan aanarra warra sitti himeefa amante rakkoon qabu. Maashuu taa'in sobini. Dhugaan sitti dubbachuu jira bara. Siif canqameetiin ijoolleen akkana sitti godhuuf deemtii jeetiin dhufee sitti hime. Ati immoo cirraashi ijoollee dhiiftee taanana shakkuu jalqabdee. Isaan lachuutu yaamiti isin hunda keessanuu wal biratti wajjaa soona. Bakka kottu na yaasu. Maal biyyaana?
أيام كنتني أنا بقى كمان ايش ديم أنا كنت ماشي دبيري سي خطوها اتي وان غرتي اتجرتو هاديش ما بدم وانا خسرمتي ماشو تشوم ما بلسي ماشو ستي مو هي بلسي مو انا سنا منتين وان جرون دا غرتي سنتي ماشو سن غورساكي سنغرو شر خيسنمو شرا بدل اكان غرتي كل دم غبا في بخيتن ناك سانتاني ستي مملكة كلها ديم نتلم غومن غرتي حق جرو غرتي كان امبرو فيته دولي فتي يسالچوام ست مال في يا ما كوي مال فكت سامر بدتي دبين ابا دوبا سامتو مسكينه جن ها سنفو فيس تو فيس انا سي يسلمني وجين تنياسون ما لاسو ها ما لاسو زوغرتي يسي نفيته اني وانجر وجين ساچو يوت نفيته مو لا يشين فيتو ما بربات كوي يا سو وانانك ها يشين فيتو سلام بربات يسين فيتو ايغا akana fedo akana nfene sanis sana ana fiso jinasa face to face yo khanmo wan garte si khasi juru baron ko banis ay amma ما لك ngor بربات dawlem yaronde ya ana garte jetun arra bokon nanda ya kuma sinjet garo amma bilbilu fille bilbila na jalan kasanan bilbila hiya nan kasani wan wollolle wello le ne resobda wello le ganamo wajibu sami ما يا كل ستيمين تريجي دبا banati bingo dubiri si wanata amma shoda kaisa amma wa khana kaisa bon ko ban أنا سانجي تابي بردس نجدا سماية شوان كنا كيس سيني برانيله ene manor fole gallo أكون مانتن دسنور بيجي كونه يارد nante ene ndinor atfole gum nante أكاد هيرا تجي تيا سانو خنا أكنا قدا سوان جروجو ستي ما جرام مال فكني أنلين جريني هني بربادا با infatan video de ngadora waramrati na mechebere ene tigirt mangatati هندين أنلين أملين هندين سنجت جرا akada itemoni shakenjira هاد شاكوني دندي سجرو أنا كندين ستي ما تنجر هندين سنجيم ايش تنجلتا مال في سنجالا نكنا درا ستي من تري hangam njalata me هدوتا usobd njalata usobda يا Selama jalan ساتوانا teh? سنجو جتون ناف بيكم بربادات أنا سببا كده قدامات إنجرا ستي ya rabbina bas suma isin giduna galchenne wa khana amma de wolte سببا كده تكنا تاني نسادين كسانا ما تكوج تو قبضاي ani isin undau tok ani tokko khesa ninjala de wenje njen إنجان نگارو ديو تاني ديوسا سكين ديوسا نانيته تاچمانا في سببا سني جولين لين أكنا تاني يرتيبا ani sini أما ninjala أسوا كنا جالا توسو تيمتي سيدي سودندان سان طيب yami haye yami amma ya dawli fi yamiti بلبلا هيان كاساني سنجا چاجرا ما فين بلبلا فولو ليرا waju gala gertemiti waju bula gertemiti waju rafa gertemiti kamiti كوبا رفنا mana tokko keessa galullee ko baratani eh ma dura waljira galtan ratani duraan immoo hojii rafnaa yeroo amma kophaa rafna waan wallolleef lamaa hojii rafanii hangoba hiyya lafa class to kokesamo waan kaysan kuni mata na dhukkubsa jira maaf mataa si dhukkubsa amma dubbii dhisitti nyaanni naasii dhufutti nyaata nyaadhu dura nyata nyaadho ma sammuu daasofna nyata nyaadho khay baka shay dhugi khay dembaka kademara maaliif hin deemaa akkana taatee akkamitti si dhidee deemaa qoy nyaata nyaadhuti sammuu dojjaa haasofna teenya maal rakkoo kun nyata nyaadho baka nasi nyata nyaadho si khalas maal nyaadha ittiin dhufne maal nyaadha is nyaadha garan kiyyaa gartee na cofame jira maal nyaadha namni nafsijaa na qulluftanii sammuu na qol astaghfirullah alazim rambaadni nyaata yeetiin dhufe nyaadho nas nyaadho nyaadho khay deemu ka yeroo hunda deemi maal an jetta qoyyaa so anaa sinnaasisumoo yeroo tokko si dhibira dhufe mukkuma jalarraa geesse deemi maal an jetta duuba dhugaanatti nimtu maalin godhare na barteesse maal dhugaa sitti maatiin jiran maali kanaala akkamitti akkasii himuu barbaadde silaa dhugaa san arkee waan itti himtu hin jirtu asuma beekaa soba fakkeessite atumaanu fakkeessite malee silaa so dhugumaan gartee akka gartee an dhugaa baru feete silaa kanatti lubbuun ittiin guraartu
Jaasu maal abotas gabaa malee akkana naan jeen alsi jeerin kana hunda waan kana hunda keessa seenemi maal anaafuu naan beeku. Maalin si beekame? Maalin si beeka? Akka ati keessa kee goddaame hundi kiyyees goddaamaa jira. Takka wanda Anu godhe. koo akkana taatu si arguun barbaadu. Khalas walii galtanii bara. Isin walii galtaniiti yookaan immoo gartee walitti qotaa gootanii ana miidhuu feetan. Yaa saan si miidhuun barbaadu akka nama tokkotti si gargaaraa jira inumaa. Takka na gargaara desi. Osoo san sitti himu baddee osoo ijoolleen daasitti gootee jiraatti. Ani dawaan Waan sitti himeef akkana naan jechaa jirta moo anaan? mana keessan dhufu isin bira dhufee waan nyaadhu waliin garru ani ammaan tana sababa keessanii bakka naannoo sun mana kiyyan beetanii misin mana kiyyan ni jira haala sarabata. Maaf jechuudha. Khalas. Mana kiyyan ni jira. jirtamu. Maal godare dirqama. Maal reessi ta'an isaanii wajjin miti kan hin jiru silama akkanatti. Desi bana tawa. Ani khalas mana kiyyan ni jira. Waan dhugaa sitti himeef akkana naan jechaa jirta. Waan ati takka waan dhugamti hin jiru. Kanaan akkamitti akkasii himu barbaaddeera. Yes. Maal asilan ni sobda. Maal fakkanatti tokko maal fanaafuu naan beekin. Ansi miidhuun barbaadu kun. Banana akan rakas. Akan rakas men. Akan rakas masuk. Maal jechuudha ammoo. Ansi miidhuun barbaadu. Yeroo hunda gammachuudhaan akka jiraattuuf malee miidhagina keetis arguun barbaadu. An kiyya qofa akka taatu hin barbaadu malee. Waan biraa hamtu kan ta'e bar waan isin barbaadu hin jiru. Ishi isaan san fideeti islamen keessa nama gartee tonkola yaadaa jiru baruu qabaa sun hundi keessa. Kan sirraaf immoo atilleen waa yaaddee jirtaa ani dhageen jira. Ani immoo isaan dhiisitiin hojjetan sin jechaa jira bariyaasu. Naraal kame. Naraal jime. Naraal ji. Naraal ji banati. Hai. Nama jireenya nama balleessuudhaaf bakka fokkottuu ganda sheexana deemu akkamitti agartee qalbiin namatti tasgabbooti. Maal an deemeera nagartee anaa deemu. Ichuun bari isin sadeenu bakka tana akkamitti agartan. Yaannummaan kana fidee maali? Namni gartee nama jaalannaan seeromaan gartee taa'ee tasgabbiidha nama gaafachuu. Maal ho'inu anuu seeraan dhufee si gaafadhe yoom deebisaa naa deebisu. Yoom na gaafate? Dhiyoo tana dhufee si gaafadhe hin turre. Ati bara waa'ee ishin na gaafattee barate waa'ee ishiidha akkanas godhu deemanii akkana jiranii anuu. Si gaafadheetti gaata naan jette sammoota maal si godhashe anuu seeraan dhufeetiin si kabajee dhufee si gaafadhe. Garuu dubartii ta'ee waan si gaafadheef qofa akkas naan jette. Obboleessa keetiin si ta'uu danda'a malee naan jettee na dhiiftee deemte. Kadeen bakka dheessi kalas deemu. Bakka yaasu waan hin balleesse illee dhiifama naa godhe. Ijoollee immoo boru akkamitti sassabee ta'us fidee waan si garsiisa. Mana kiyyatti laaqana misaa si gabbaisa. Achumaan ijoollee bakka akkamitti illee ta'u sassabee waan si garsiisa. Hangama kiyyaan garuu dhiifama hooni nagaarraa balleesse. Nama deemelee laaqana nyaadhu. Maal amma waliin si garsiisa siin jee bar ijoollee. Yes. Waliin kana garteeni yoo ta'e amma yaami. Amma yaamu boru laaqana achumaan hojii nyaachaa qofa siif hin waama. Galgala immoo ijoolleen waan haasoftillee mistara isaanii laasuuta jee haasofsiiseetiin waa'ee kiyyas waa'ee keetis waan jaan samboota sittiin immoo dhuftee achumaan wal si garsiisee haasoo. Waan galgala jaan kana mistara isaanii suuta jeetiin baasisee kana bakka boru waan si garsiisa. Mistara akkami gaafatee akkamitti irraa gurte? Akkas si jibbee fi akkan kana booda sin jaalannee an jireenya biraa akkan jalqabee kana godhee nama biraa akkan jaaladhee kana godheetiin itti himee akka isaan waa'ee keetiin itti himan godhe. Waa'ee kiyyaa akkamitti mareessan sitti maree. Akkas si jibbee moo itti hime bara nuti sababa keetii wal lolle malee hagana wal jibbineeti miti. Kanaafuu ani akkas jee gaafadhee natti himan naannoo isaan jee yaada. Galgala mee akkana haasaan godheetiin akkas jee si baasisa. Ana kan si dhiisee fi akka nama biraa jaaladhee kana itti himu. Sitti himan? Lakki ni himani. Ni himan lakki. Suuta jeetiin akka si jibbee yoo itti mi'aaraan illee isaanii wajjin nagaa ta'uu ni danda'a. Samboota bakka akka nagaa ta'anii kana dhiifamee isaan gaafadheetiin aanillee achumaan akkanatti himan godha. Waan isaan haasawan takka immoo bilbila waraabinaa fiti. Kan afaan keetirraa gartee hin amanuu jechuudha. Wajjin haasawaadhaa waan haasatu hundaa gartee bilbila jala kaayeti. Bilbila jala kaayeti waraabi. Maal jechuudha amma sun?
خلاص Boru mucayyoo kuma sigarsiisu barsitti miyaasu. Angalgala isaan aseetiin ganama immoo mucayyoo lamaan illee na diidan takka waliin sigarsiisaa siin jeen. اسمه بيه خبر Anna kan biraa maal ta'a? اشي هي خلاص تولي اشي خلاص ورا بنتي خلاص تانا ما قرتي يوصل لا تشوتو جاني لا تشوتو قرتي وجه لك انا جيتي فدي يوخان وجينتا راتي بكويتا راتي ندولا Bakka sifin dhabu. خلاص يلا قلت باي باي جايز ان شاء الله ربي خير اقعدوا انا جيم خيان قرتي دوغا برو داف هدون بتا جراچو هدون قرتي طارا جرا غاروني خانون قرتي ونن قدوف مالف ايغان قرتي كما سنجي نمي خنا قرتي واي ان قدو اركي دوغمت ريبان دبيچو ريبان دبي غارو دوغا دا ربي ملي قرتي علمنا ما قرتي شيطان وما من قد سنكسوما غارو اني قرتي جرا خنا جولتنا قرتي خانين قرتي كانت اسيله جلبو غاغا اسيله قرتي جلبو غاف دوف تانله قرتي كانت جلبو غاف دوفي وسو همن ينتين يو دغمان قرتي اسان جاتي قباتن اسال نداو قرتي اني فرماتن غدو فرماتن قباتچو سنفي ان شاء الله بروغرامي منتنا بالما قرتي غانا قبدي يو اسان قبدينا فيدي الحمد لله برام جولن شمران قرتي لمنه چودا eegarte an dhagahe booda na baqachuu galanii jechuudha. Bilbiluma gartee wanti waliin yalan kaasan na baqachuu galanii jechuudha. Kanaaf yoo isin gartee boruu gartee isaan lachuutu gartee qabdeenaa fidde yookaan immoo gartee takkuma gartee qabdeenaa fidde ani hammanya bira gartee ishii miidhuuf osoo hin taane dhugaa san bareetumaan gartee ishiidhaaf furmaata isaan lachuutiifuu waan gartee isaan fayyadaa isaaniif qopheessa jiraachuu yoo yaalates yoo gartee rabbiin gartee waliin qoode sana akka rabbi jirte jechuudha. Garuu osoo gartee wal miidhanii achi booda gartee waan hin taane keessa galuu hin taane wal miidhuun duratti furmaanni hedduu jira. Inni guddaan kana hundaaf inshaalla khayrii isin du'aa godhaadha. Waan ta'u boruu gartee inshaalla wal dachaanaa jechuudha guys. Akkasii ganna turaadha. Video like share godhaa namoonni gartee yaasuu barraa subscribe godhaa maataa guys I love you nagaa na tura. Assalamu alaikum.